Maqaan koo Falmataa Taarraqany Cimdiin jedhama. Barreessaadha. Tole Falmataa Taarraqany Cimdii guyyaa har'aa mee eebba kanarratti eebba yuunivarsiitii Amboo Rift Valley damee Amboo irratti argamteeti jirta. Gammachuu maal si dhagahame waan si dhagahame? Dhugaa dubbachuuf wanti kun gaafan bakka kanatti argamee akka kanatti waan iddoo kana jiru argu tokko gammachuu keessa koona guutaa lammata immoo imimmaantu na dhufa maaliif Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'aa otoo turani otoo Elemoo Qilxuu fa'aa jiraatani Dr. Ayilee Fidaa fa'aa otoo jiraatani gootonni qubee bocanii Oromoon akka kaka'u Oromoon akka baratu Oromoon akka qaroomu Oromoon akka of baru Oromoon akka qixa kana ga'u warri xurree kaa'anii otoo as jiraatanii arganii kan jedhu yoo yaadu baay'ee imimmaan na qaba. Boonni lammiif hin jiraata hin dhalata hin du'a obbo Dinquufaas dabalatee namoota Rift Valley kana bu'uuraniif kun hojimanee ta'ee hojimanee sana immoo fiixaan baasanii akka kanaatti arguun immoo gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jecha. Rift Valley dhugaa dubbachuudhaaf Oromoodhaaf lafee dugdaati. Oromoodhaaf lafa baqaati. Oromoodhaaf gaaddisa aduu jalatti jalaa dheessanidha. Baay'ee gammadeera baay'een gammadee warri har'a eebbifaman firoonni isaanii maatiin hundummoo baga gammaddan jechuullee nan barbaada. Kanatti aansees Rift Valleyidhaaf anis hojii xiqqoo wayii hojjedheen ture. Rift Valley University boraddoo bayyanannaa gaaddisa gaafa aduu garaa namoo geessita qalbii na booressita gaafan wanta kee yaadu qilxuu guddicha sabaa iddoo bultii gaaf nafaa qaboof qabate